namoonni bilbilaqeessan chaarjii dafee dafee hin guunne yeroo chaarjii fudhatu baay'ee tokko turu amma settinginan isinitti garsiisu kana cheeggotanii sirreeffachuu danda'u qabdanii jalqaba notifikeeshin paanala keessan kana gambantanii mallattoo settingii kana irra cuqaftanii settingii keessan keessanis settingii keessan argisi intaniiga akkanatti isiniiba asi gara gadii kana gabbuttanii okee baatirii inda diivaayis keer kan jettu kana kana irratti filattanii kana irra cuqaftanii inni seentan kana irra cuqaftanii erga seentan gaataa utuu tokkii asirratti baatirii kan jiru kana kana irra inni filattan ammaas fulattanii gara fuulduraa ni deemtan as erga dhuftanii gaa daawwattu tokko asi hara gadii gan argamtu kana mor baatirii seetingis kan jettu kana kana irratti ni cuqaaftan kana irratti erga cuqaaftan gaa daawwattu tokko asitti kanneen wanto filannoowwan jiran kanneen hundi on ta'e jira namoonni bilbilli keessan chaarjiin keessan yeroo guuttatu hedduu turu as kun akka on ta'e jiru laaluu qabdanii jechuudha. Faas chaarjiin kajjuu kun bilbila keessanirraa akkanatti of ta'e yoo jiraate bilbilli keessan faas chaarjii yoo keessanis chaarjii yeroo fudhatu baay'ee mataka turaa fudhata jechuudha. Kanaaf kana akkanatti on gootanii kana akka on ta'e jiru bilbila keessanirratti ammuma cheeggodhaadha kana on godhaadha kana erga on gootanii gaa bilbila keessan saffisaa chaarjii baay'ee haala saffisuu fudhata viidiyoo gaggabaabaa kanneen akkanaa yoo isin tolee mallattoo pilaasii kana dhabamsiisa achi booda viidiyoo kana laayikii godhaa viidiyoo kana faafiraatti gochuu hin dagatina.